بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسين تغرتي أما دورة دبرتي برنوتا وائي فضيلة قرآن الراد بوش جرة قرآن خنان هذا جي رب واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. حبل سنبدي من أما حبل جتون هذا رسول فسر جرا إن هذا القرآن قرآن نخني سبب هذا جي طرفه بيد الله، طرفتك في انتك ربي أركاكبا، وطرفه بأيديكم طرف قرتي لماني سني أركاكبا جيتشو سنر جرا هذا خنتي أركما رتشو وائي سارة بوش جرايش وائي قرآنا فضيلة قرآنا درجة قرآن نقبو جبين قرآن نقبو خيري قرآن نقبو برخا قرآن نقبو نصري قرآن نقبو خنرة بوش جرايشو. التقرب إلى الله بتلاوته قرآن خنا عبادة قراتينسا قراتينسا عبادة لا خلافة خيسة سينو الأفسون تين نمري فكين إسين قرتي ديغا جاء فرتي أغرتي علماء قرأوا دنديسي تكون دنديسو حديثة الليل فجرة حديثني هن تكين جوسا سري لا هن قرأين كجوسا مو ضعيفة سند ساخيستي إسماعيل بن عياش جاني إسا كيس جرايتشو إسماعيل بن عياش جاني إسا كيس جرا ورح جاز الراقول فودي فيو ورح شام الراقول فودي جاني علماء الرتواني جاني. على كل حال الباني رحمه الله رحمة الله عليه محمد شيخ محمد ولودا غرغدان علماء كن خاك ابن باز هيوني دنيان قبدو ابن عثيمين إسان كنوندي ونجان dhugaadha yoo akka wanni fatanaatti dhuftee tuquu sun ta'in namni banee fi qara'uu ni dandeessi jechuudha. Tuquun ammoo namni janaabaa qabuu fi namni gartee heedii dhiiga ja'a firattee agartee quraana gartee tuquun qabdu jechuudha. Kana insha Allah fuulduratti ni ilaalla ammaaf gartee wal afdal ja'a ammoo Albaanii rahmatullahi alayhi wanni inni ja'u namni kun yoo xaaharaan maasha Allah qara'ee irraa afdalaa ja'a jechuudha. Yoo dirqamni nama geesse immoo itti nama geesse darsii akka amma Noorz Ameerikaa keessa qaraamtu ijoolleen dhalaadhaa tagartee ballaqde tagartee dhiiga jaafirratti agartee guyyaa lameen kana qabdii fiifu lameen kana keessatti gartee yoo dhiinichi dhufe osoo hin qabin namni baneef yoo qaraate maasha Allah ni dandeessi jechuudha. Qaraatiin qur'aanaa duuba التقرب إلى الله بتلاوته قرآن خنا ربي dhihaachuu qaraatii qur'aanaatiin ati guu qur'aana qaraatu rabbi dhihaachuudha rabbi dhihaachu jirta maca tadabburi laakiin waan qur'aanni jiru gadi laalaa tafakkura godhaa gadi laalaa tafakkura godhaa فإن أفضل ما يتقرب به إلى الله قراءة القرآن الرجال وان علمي نما ربي التين dhihaatu qaraatii qur'aanaati الرجال وان علمي نما ربي نتليها جوجو وان نبني مسلمة ربي اتليهاتون إلى رحمة الله إلى رضوان الله وإلى مغفرة الله قرأ رارم ربي أركتشو قرأ قرتي ثواب أركتشو لا قرأ رحمة ربي أركتشو لا قرآن خناني يجو ربينو يقول الباري جل وعلا قرآن خيست ربين كان يمالجا فاقرأوا ما تيسر من القرآن وربي سرير رالافسي قرآن خنا قرأ قرتي والربين الرئيسي لافسي قرآن خنا قرأ ورتل القرآن ترتيلا أكنجا عبد الله بن عمرو بيتا قوية قوية بوسو تري صدام من كان رسولي إسان سا إرتو لني بيتني رسولي ندوركي قوية قوية بوسو خنرا قوية صدام بوسي جينجتشو قرآن خنا guyyaa soddomi buusii guyyatti juuza qare jennaan inni maal jaa inni utiiqu afdala min dhaalik yaa rasuula rabbii dandeetiin qabaa guyya guyya buusuudha jaan ni dhoorka rasuulli guyyaa 15 buusi quraana guyyaa gartee 10 buusi inni jaanni inni utiiqu afdala min dhaalik allakki san dandeetiin qabaa jabeenyaan qabaa guyyaa 15 afachuu hin dandayuu Guyyaa 30 afachuu hin dandayu, guyyaa 10 afachuu hin dandayu ja'a. Rasuulli immoo ni dhoorka, no, inni inni immoo ni ja'a, inni utiiqu afdala min dhaalik. Torbaanitti gartee Rasuulli ni dhoorkaan, inni immoo afachuu hin dandayu ja'a. Mirqaana Qur'aanaaf qabu, jaalala Qur'aanaaf qabu. Aakhira Rasuulli sadihi buusi jeen jechu. Guyyaa sadihitti Qur'aana buusi jeen jechu. Abdallaa ibn Amri kanaan namni guyyaa sadihii gaditti namni guyyaa sadihitti gaditti Qur'aana buuse hadhan ka hadhi shi'ri waa takka gartee lam yafqah. Guuyiseetuma gartee akka nama waan biraa dubbisutti Qur'aana gubbaa kaasee fakkeenyaaf guyyaa lamatti yoo buuse khaalafa amra Rasuulillaah. Amrii Rasuula Rabbii khilaafuudha. Salafa irraa nama hedduu agarta ka guyyatti buusu, sahaabaa irraa illee arkame ka guyyaa lama buusu, ka halkanii guyya buusu. Wa nahnu naquul amma namni garii yoo buusan maal qabaa faa je'eellee yaada kannachuu ni dandaya. Dubbiin yaadaami. Amrii yaadaami. Wanni jala deemaa, wanni jala deeman Rabbii fi Rasuula jala deemnaa jechuudha. Rasuulli maal jaa? Wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Irra caalaan karaadha, irra caalaan qaceelloodha, qaceelloo Nabi Muhammadii jaa if baanee Rasuulli. Wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kanaafuu guyyaa sadihii gaditti buusuun dhoorkaadha jechuudha. Ammallee kabajaa Qur'aanaatiif kabajaa Qur'aanni nurraa eegu maali yoo jenne al-istimaac caqasuu fi wal insaat cal'isu. Waa lameen kanaa jechuudha. Lameen kana immoo irra guddaan namaan godhu jechuudha. Al-istimaac wal insaat. Hoggaa Qur'aanni qara'ame cal'isuu dhaggeeffachuu. Namni immoo itti baneeti hin caqasuus ni haasawaas gubbatti. Badii lama jechuudha. Badiin duraa hin caqasne, badiin lammaffaadhaa gubbarratti haasawte jechuudha. Kabajaa Qur'aanaan eegganne nuti. Ila al-Qur'aan inda tilaawati al-istimaa jette ulamaa'iin dhaggeeffachuu wal-insaat cal'isuu ila al-Qur'aan inda tilaawati hoggaa inni qara'amu caqasuudha jechuudha. Watarki al-inshigaal bighayrihi waan biraatiin heewasamuu, shaagalamuu, biizii ta'uun hin barbaachisu. Min al-ahaadiis haasawa haa ta'u, dalagaa haa ta'u, yoo haasawa feete dhaamsii haasawi. CD dhaamsi, teebbii dhaamsi, moobaayila kee dhaamsi haasayi. Eega fixattee booda banadhu. Bal yajibu cala almuslimi nama muslimaa irratti waajiba itti ulamaa'iin an yuqbila calaa haadha alqur'aan alladhii yutlaa qur'aana qara'amu jiru kana garagalee dhaggeeffachuun hedduu waajiba jedhan jechuudha. Akkaan barbaachisa. Wayansit cal'isuu qaba. Wayastamic ilayhi dhaggeeffachu. Wayuhaawil inumaa tattaaffii godhu. Maal an yafhama wa yatadabbara waan qur'aanni ja'u kana beekuudhaaf tattaaffii godhuu, tadabbura tafakkura godhuu. Yaquulu albaarii jalla wa calaa goytaan maal ja'a? Wa idhaa quri'a alqur'aanu hoggaa qur'aanni qara'amu fastamicuu lahu caqasaa haasawa hin jenne laal caqasaa wa ansituu cal'isaa Caqasaa, dhaggeeffadhaa, hin haasawinaa. Amriidha. Lam yaqul Illaahu tabaaraka wa ta'aalaa goytaan hin jenne istamicuu faqax. Caqasaa qofa hin jenne bal qaala ansituu cal'isaa nuun jee jechuudha. Wal insaat cal'isuun ablagu min al-istimaac hoonga gaheeti dhaggeeffachuu bira dabree jira jechuudha. Ablagh hedduu cal'isuma fadhaa jechuudha. Cal'istee caqasu. Yaquulu alhabiib salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ergamaan goytaa maal ja'a alladhii akhrajahu albukhaariyyu wa ghayrihi. Bukhaariin ni odeeyse hadiisa kana Ka biraalleen ummanni hadiisaa ni odeeysan, Ergamaan Gooytaa amara ni ajaje an yaqtadii Al-imaam ilmi namaa oggaa gartee imaamni siin salaatu imaama kee jala deemi masjidatti tahe manatti tahe bakka waltajjiitti tahe egguu salaattu namni siin salaatu imaama jala deemaa jee ajaja kannee jechuu. Faqaala innamaa jucila al-imaamu wannummaan imaamni godhameef liyu'tamma bih akka isa jala deemtaniif. Wa idhaa kabbara fakabbiruu hoggaa imaamni Allaahu akbar jee Allaahu akbar ja'a. Wa idhaa raka'a hoggaa imaamni jilba qabate isa boodaan jilba qabadhu qabadha farka'uu. Wa idhaa sajada hoggaa imaamni gartee sujuda godhe fasjuduu sujuda godha. Wa idhaa qara'a hoggaa qur'aa hoggaa gartee imaamni qara'e hoo ammoo hoo maal godha fa'ansituu cal'isaa jee laal kunoo jala deemi jala waa hundaan jala deemi waa jala deemi hoggaa imaamni qaraatii qur'aanaa eegale immoo fa'ansitu cal'isaa jee jechuu ay tastamic liqiraa'atihi walidhaa kanaafuu qaala jamcun min alculamaa'i salafi walkhalaf ulamaa'iin saxaabaa irraa taate ulamaa'iin gartee taabictoota irraa taate بأنه لا يجوز قراءة شيء من القرآن خلف الإمام في الصلاة الجهرية جان صلاة أكا إشائي صلاة أكا غرتي مغربا صلاة سبي خيستي فاتحان قرأمون أوركادا دبن دبرسيني كتاب شيء أنور سن كيستي Kamtu irra haqaa bayaana godheeti gaa Shee Anwar akka gaaritti irraa dubbate kitaaba san deebitanii ilaaluu isinirra jiraa jechuudha. Maal jaan ulamaa'iin وقال جمع من العلماء السلف والخلف irra guddaan ulamaa'iidha salafarraa khalafarraa Salaata jahriyyaa jechuun salaata akka ishaa'ii keessatti faatihaa ati qara'uu hin qabdu. Salaata maghribaa keessatti faatihaa qara'uu hin qabdu. Salaata gartee ammallee subii keessatti qara'uu hin qabdu. Akkana ja'anii dubbatan. Laakiin irra haqaa dubbal irra haqaallee dubbannee dabarsinee jirraa jechuudha. Qara'uun ni dandayama. Qara'uun ni dandayama jennee darsii dabarte keessatti dubbannee dabarsinee jirra. Darsii dabarte irra deebi'aa dhaggeeffadhaa. Egaa yoo darsii tana tartiibaan kan dhaggeeffannu taate darsii dabarte keessatti irra caalaan daliilaa wajjiin jahriyyaa tahe salaata akka ishaa'ii tahe salaata akka zuhrii tahe sunnaa tahe ka fadhe haa ta'u qaraatiin qur'aanaa hafuun taatu daliila gartee laa salaata liman lam yaqra bifaatihata alkitaab ergamaan goytaa maal jee salaannummaan saatuu hin jiru jee jechuudha. Akka nama hin salaannen lakkaawama eenyu namni faatihaa hin qaraane duuba kanaa wajjiin akkamitti walitti araarsinaa kuni maal jaa bukaarii keessatti wa idhaa qara'a fa'ansituu yoo qur'aanni qara'ame cal'isaa qaraatiin qur'aanaa yeroo akkam qara'amti salaata akka ishaa'ii maghribaa fi subii irratti dubbannee dabarsine darsii dabarte keessatti ilaalladhaa isin jennaa jechuudha. وهي مسألة خلافية نعم Mas'alaan tun gaafiin tun gaafii khilaafaati. Min alculamaa ulamaa irraa man istathna alfaatiha. Qur'aanan qara'inaan faatihaa qofa malee maali qur'aana biraati malee faatihuma keessaa baasa. Istisnaa'a godhan. Faatihaa keessaa baasanii qara'amuu qabdi wanni biraa immoo qara'amuu hin qabdu ja'amee dubbatame. Akkuma reefu dabarsa keessatti darsii dabarre keessa laallachuu qabna jechuudha. Waminuhum gariin isaanii man cammamaa Nama gartee laa faatihaanis qara'amuu hin qabdu ka je'e jira waqaala hattaa qiraa'ata alfaatiha laa yajuuzu bal yajibu an yansita wa yastamica ilaa qiraa'ati alimaami faqat qaraa qur'aanuma qara'uu hin qabu waa takka godhuu hin qabu ima salaata akka ishaa'iidha salaata akka maghribaa salaata akka subiidha imaamaa sii qara'a cal'isi warra je'ee jiraa jennee jechuu irra jabaan jechaa immoo haqni kana keessatti warra gartee qara'aa je'eetu irra fudhatama arkataa jechuu وهذا يدل أهميته kun cufti maal garsiisa Eega salaata keessatti Rasuulli Rabbii wa idhaa qara'a wa idhaa qara'a fa'ansituu jee jetti ulamaa'iin Eega salaata keessatti mee bakka kana miizaana goonee haa laallu jechuudha. Eega ergamaan goytaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wa idhaa qara'a fa'ansitu salaata keessan nu dhoorke qaraatii qur'aanaa akka amma dubbanne kanatti nu dhoorke. Akkamit duuba namni qur'aana mana keessa banee biraa shaagalamee haasawaa kofla dabree akka waan biiroo, fakkeenyaaf biiroo mootummaadhaa seennee osoo gartee itti gaafatamaan bulchaan magaalaa tokkoo si dubbatu isarraa garagaltee haajaa biraa yoo waan gate akkam jechuudha. Maal siin jaa? Nama akkam biirootti natti ol leexanii nama gartee seera haasawaan beeyne baasaa qofa siin jaa jechuudha. Akkami duuba namni bulchaa ilma namaatiif akkana gurra banee gurra buusee dhaggeeffata? Akkami qur'aanaaf, qur'aana rabbii ka qara'amuuf, qur'aana rabbi? Anilleen duraan beeyta dogongorri tokko tokko nurraa argama. Eegaan khuxbaa kana maali mawduuca qur'aanaa kana search godhuu eegalee, xiqqoo lallaaluu eegale booda, qur'aanni guu gartee nu bira baname namaan dhaamsaaniin ja'a yoo kanarraa fagoo ta'ee takkaan dandeenye taate ni ittiin rakkadhaa jechuudha. Egaa nama rakkisaa beeki. Mana keessatti isa kana bananii waan biraatiin shaakalamu, kalaama rabbii si dubbatamu jira. Rabbii si dubbatu jira jechuudha. Qur'aanni sifa rabbiiti. Akka ummanni ahbaashaa, ummanni gartee ahbaash ni jedhu, lakki kalaama jibriili nama jedhumi jechuuniti. Nuti wanni jennu kalaama rabbiiti. Rabbi biraa bu'ee jibriiliitu nabi Muhammad fidee qur'aana kana. Akka ummanni firqaan ahbaashaa, gareen ahbaashaa ta karaa rabbii irraa qaarte. Gareen ahbaashaa ta karaa rabbii irraa qaarte jechuudha. Ta diin islaamiin deemtuumii diin islaam laaquudhaaf adawwiin gartee dhidhiibdee biyya keenya neeqe kana osoo hin ta'in, nuti kalaama rabbiitii kabajaa qaba jennaaf jechuudha. Qur'aana kanaaf qur'aanaa ol wanni nuti kabajnu hin jiru. Namni qur'aana kabaje rabbi kabaje, rasuula rabbii kabaje jechuudha. Jibriil maa'uu kabaje jechuudha. وهذا يدل أكد بندتي خمال قرسيسا أهمية الاستماع والإنسات إلى القرآن ما دام المأموم الذي يصلي خلف الإمام. خذ مسألة أنا رادو بني صلاة هكا عشائي دا، صلاة هكا قرتي مغربا، صلاة هكا قرتي صبي دا، يو إمام لين قرأ علماءين ججبدون هيوني علمائي دا ورا ربين والراسخون في العلم ورا علمي خيسا قرتي من لساني ديرا داخوني قرأمو قبا جانيتي فاتحة خيسا باسني. مذهبني خينيا أنلين أكنان أمنا يچو أكا أمو علماء جان كنان أمنا. أكم صلاة كإشاء خيستلي hiree eeggadhee gunni waladdaalliin amiin jenne dafee an faatihaa kiyya qara'ee cal'isee imaama caqasuudhaan akkanaan amanaa jechuu. Irra guddaa immoo kan isinii dhaame kitaaba sheekan warsaan laalladha. طيب culamaa'iin haa gartee wal khilaaftullee, amma gaa nuti waan dubbanne dabarsine irran deddeebinu, irran deddeebinu. Gara gartee Sheekh Muhammad Walloo maal je'e? Anna raajix, irra caalaan, qawlu man qaala biwujuub qiraa'ati alqur'aan. Ulamaa'iin asirratti hedduu wal khilaafanii bakka saditti adda bahan jechuu. Hin qara'inaa ka je'u, qara'aa ka je'u, walaa sirriyyaa keessatti illee kan qara'inaa je'u jira jechuu. Akkuma zuhurii akka asrii keessatti illee qara'uun dhoorkaadha, uusaa dhaabbadha warra je'u jira jechuu. Kana hunda dhiisnee kagartee culamaa'iin ammaan tana Sheekh Muhammad Walloodhaa, sheeka guddaa keenya kana ka amma yeroo tanatti gama duniyaa as bahu jirurraayi maal jaa? Qiraa'atu alfaatihati ala alma'muum mutlaqan. Nama gartee imaama duubaan salaatu, kophaa keessa laannaan gaafiin hin jiru. Qara'uun kophaa keessa laannaan gaafumaa hin qabdu jechuu qare. Ammoo yoo imaama duubaan salaatte, sawaa'un kaanat salaat sirriyya aw jahariyya, salaanni san ka akka asrii ta'uu, ka akka ishaa'ii ta'uu, وسواء كان يسمع قراءة الإمام أو لا يسمع، fadhuu gartee qaraatii imaamaa dhagaya takkaan dhageenye, fageenya gartee namni heddummaatee saffiin dheerattee. Namni heddummaachuu irraa yoo sagalee illee dhageenye qara'uu qabaadha. لكن استحب بعض أهل العلم فيما إذا كان الإمام سكتات. قرين علمائي waan ja'an, yoo imaamni gartee hoggaa سكتات ja'anii, hoggaa inni gartee hidhate kana faa, ati daftee gartee سبحانك اللهم jettee du'aan istiftaha kanaan banattee faatihaa qara'u, takkaa gunni ولا الضالين آمين jette booda daftee qara'u kanatti fedhanii. والله تعالى أعلم بالصواب. Haqa gaa rabbumaa beekaa, haqni rabbi bira jira. Laakiin culamaa'iin gurguddoon ammaan tana addunyaa irra jirtu faatihaan qara'amuu qabdi irratti wal dhagayanii, anilleen akkanaan amanaa darasaa tahuu kiyyaa wajjin jechuu. والنبي صلوات ربي وسلامه عليه, إرجمان قويتا, كما جاء في صحيح البخاري, أكا صحيح البخاري كيسر فتي, عن عبد الله بن مسعود, حديث قرتي عبد الله بن مسعود قال: قال للنبي عليه الصلاة والسلام, إرجمان قويتا قدام خنانجي: اقرأ علي القرآن, mee يا أبا قرآن الرقري جلال. فقلت: أأقرأ عليك وعليك أنزل؟ قرآن نكون سر إيه سمرتين قرأ هي جين جتشو, يعني أقرأ عليك وأنت رسول الذي أنزل عليه القرآن؟ أتي إرجما قرآن ما كنو الرب إيه قرآن خنا نقد أوفي سي أكمتين أن سر قرأ يناني. فقال صلوات ربي وسلامه عليه, إرجمان قويتا مالجي: اقرأ علي, نرك أرأيين, فإني أحب أن أستمعه من غيري, نمن انتهن الرا دقيون جالتا نرك أرأيين. لال نمن انتهن irraa dhagayuu, nama nan tahin irraa dhagayuun jaaladha, narra qara'i jeen jechuudha. فقال: فقرأت سورة النساء, سورة النساء إن jalqabe jee qaraatiidhaan, حتى بلغ قوله تبارك وتعالى. سورة النساء gama duraa kana oofee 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 qara'ee, hoggaa bakka kana gahe, Abdallah ibn Mas'ud rasuula irratti qara'u jira. Rasuulli ni caqasa, numa caqasa. Hoggaa Abdalla kuni bakka kana gahe, فكيف إذا جئنا بكل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا, hoggaa آيات kana as geenye, قال عبد الله بن مسعود maal jee: فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan goytaanaan jee: حسبك الآن, amma si gayaa, dhaabinaan jee jee. فنظرت إليه, هقانا كان من لدي إرجما قويتا لالو, فإذا عيناه تذرفان, رسول لي فولسا إجسا لمن إممان جرون قبو يجو. لا لا, إممان جرون قبو يجو, رسول ربي بوي يجو. والنيسا بوچيسي وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. أمته هندرتي أمني أنبيوني رقابة هني أتلي في النجئين أكا أمتك يترتي رقاباتو diin kana dalagammo hin dalayne. Gaafa rasuulli ragaa sirra bahe gaalli gadoo siin ka'e. فنظرت إليه فإذا عيناه تذرفان, ijji ergamaa goytaa imimmaan jiruun qabu jechu. لا لا, amma maal garsiisa wanni kuni? هذا هو تأثير القرآن jaaniin. Akkatti itti faana ise qur'aanni kun, akkatti gartee rasuula rabbii kana boochise, akkatti imimmaan irraa yaase laalladhaa jaan. القلوب الحية, qalbii iimaanaan guutamte, qalbii jaalala rabbiin guutamte, qalbii islaamummaadhaan guutamte, akkanatti imimmaan keessaa yaasti. إن شاء الله darsiitti aanuus itti fufna, hin fixanne. Hanga darsii waa'ee qur'aanaa kanatti walitti deebinnu, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي من خلي أقولي تقريبا جعلنا خولي قبله والجيبني بودنا خلد البهري. ربي يتشوى جالنا يا إخواني أكا سهاب تدراني أقول ما فكيساني warra dhaabbatu borga dida rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbi, mee nuuf kenni obboleessa gaarii dhugaa jaalala kan waliif qabnu wal jibbine. bahanii kan karaa khayriin nu qajeelchu kan nurraa guddatu gaddaa gammachuu kan rabbiin sodaatu hiddisaa dhugaa rabbiitti amane nurri toohidaa kan irraa ifu dubbanne. Yaa Rabbi mee خلي أوبولي تغاري dhugaa jaalala qawli qabnu wajjibine boodarraa khaladaan bahanii.